Jaalata. Saniifi miti bara saniifi waan ani yaaddu kan hunda. Koyee sagalee bilbiltuu sandageeyuu gabbee hin turini kottu yoo garaan fagaate malee kan yaadu, yoo garaan fagaate malee kan yaadu, halkan kutii kottu karaa waan fagaatu, karaa waan fagaatu. Alalawal yaaduun nasirraanii hin baane, jireenyaan nu mulqee gargar baaf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Roosaatu, hundi keessanuu nagaan kee qilleensarraan kan irraa maddisin haguusin jecha biraan kendaa kuran irra dalaguu jira, kuran irra jirti. Inni deema karaa warra keenyaa, makiinaan dhufee as dhaabbata. Ati hin kaane hirribaa maal maal jedhee biraan kendaa kuran irra dalaguu deema. Hordoftootaa kabajamtoota kiyya, hundi keessanuu hunda daawwadhaa, ka xumura nafaa tura. Ganama sirbiidha. Maraafuu nafaa tura sin jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulan hin ciisu jirti, achi ciisaarte, walitti deebina. Kaameraan ol dhoyfadha, amma kaameraan dhoyfadha. Rafu jirti, bakka deemaa jira, shantamii fudhadha. Kaameraa akkamitti? Kulani, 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 kulani. Bakka deemaa jira, taa'e. Taa'e, bakka deemu jira. Eessa deemte? Kara gandaa kaa. Eessa karaa deemte? Kara warra keenyaa deemaa jira jedhe. Bakka choo jabaadhu, qaqaasaa si eegaatiin riba koo diddee, qarallee si yaamee na didde. Bakka choo suuta dhufta, bakka deemu jira. Makiinaan dhaabatee na eegu jira. Maal jechuun mana ammoo zaayiraan as jira. Maal manaa karaa isaa irra dhuguma haasaa jira, deemaa jira. Eessa deemte? Eessa deemte? Kara gandaa kaa. Maal jechuun? Maal jechuun? Bakka kun shanxaallee qopheeffadhe jedhe kaa. Ati amma egaa gana kaateetiin fuula dhiqattee waan jettu hin dhaqqabu. Amma achi waliin galla jedhe, bakka ani gahetti. Waliin galla. Haa, bakka deemuuf. Maali haa deemuuf? Nin deema kaa, bakka achi qata ijoolleen bilbileen eegaa jiru, yoo taa'ee eegu jirre. Yoo warri taa'ee si eegu na dhiistee osumaan rafuu, namni waan takka illee akkam akkam yaaddu sana. Akkamiin yaadanii bakka achi taa'e. Riba mana ammoo zaayiraan as hojjettu jeetiin riba keessa akkaan tirfadhee maali? Deemu jira hundi eegaa galuuf hin deema karaa warra keenyaa. Haa, maal jechuu deemuuf hin deeman, waliin deemna maali? Waliin deemna. Ati amma rafu jirtaa wayitan. Rafu jirtaa na kaastee mi ganamaan? Kuze na kaaste subii sa'a 12 san maali? Bakka hin deema. An namarraa nadda? Amma warra keetirraa nadda? Sanii fi miti bara sanii fi waan ani yaaddu kana hunda yaadaan jiru, niin deemaa jira. Deema maal jedhe, maa wanni balleessu maaltu jedhe? Ajaa'iba qaba. An warra hin qabu, nama hin qabu siin jaali kan mana siree keessa na dhiistee na biraa deemtu. Bakka wanni isin jedhan amma achi niin gallaan taa'ee isin jedhe alqaata jechuun amma bakka makiinaan dhaabbatee eegu jira, kaanaan eegutu jira. Dhaabachuu jirta, dhaabbattee si eegu jira. Wallaahi ajaa'iba qabda. Ajaa'iba qabda. Maa? Maashaallah. Maal maal? Akkana sirraan eegee akkamirraa laata? Maali? Maaliif hin maal? Akka Ani magaalaa osoo jiru kamii ati siree keessa na dhiistee na biraa deemte, siree namaatti keessatti bika kana kophaa kiyyaan jira moo kophaan dhufees? Duba ishee akkamiin godharee ani bakka achoo. Kophaa kiyyaan dhufee as naa himi fa'a. Duraa wayi akkanan jeereen akka. Hayyee, kophaan dhufe, kophaan jiraadha as mana kana keessa. Maali, mana abbaa kiyyaati, mana abbaa kiyyaa sanii yoon dhufe bika biroon deemu maali, si biraan taa'u wajjin taa'u jirraami. Bakka amma akkas walii jenne miree amman ariifatte kan isheetti hin Ni ariifatte isaa ni ariifatte. Wayii geene akkana ati geene damo sila ambaame ati alagaadha bar alagaan alagumaa haa acaaluun jeessan gugaa bar. Maaliif? Silaa obboleettii taate sakki fira biyya taate na dhiistee deemtu mana sireetti. Dubaan amma ishiitiin amma hin kaatu kan makiina dhaabatu jira. Hin kaatu maal jechuu Muniiraa wajjin deemnaa fi tolfadhu jettee galgala waliin jaayiza goonee ni deemna waliin jenneetti. Halkan deemna waliin jennetti ganama kaane dhiqannee maal jennee tottolfannee deemuu ni dandeenya. Duuba ati maal jennee onnee si keessa dhaabbatte. Bakka an ariifadhe malee waan biraa Ni ariifattee mi deemtaa karaa carqii siif haa godhu nageetti. Maa ajaa'iba qabdaa. Osoo namni wanni ta'e hin taane mana sireen na dhiistee deeme nageetti jettee na kaastee maal jechuu? Maal ta'a ree maa hin dhuftaatanii karaan hin beeyta. Dhuftaa karaa ni beeyta karaa beekee beekuu baadhee an kophaa kiyya kaniin karaa deemuuf maal jechuuf hin karaa deema natti himi mee maal jechuu karaa ta'e ni deemta zeenaan jettu kan. Shintibeetii a'uuzu billaahi min shayxaan rajiim maal isaati tun? Maaliif? Maal? Shaantaa qabattee ganama subiidhaan na gubbaa dhaabbattu. Duuba akkamiin godhane makiinaan dhaabbataa jira bara. Makiinaan dhaabbachaa jira. Makiinaan deem jee hin gaamuniira maal taate? Makiina kana birrii kafaleera xiqqaatu birrii 1000 kafaleera. 1000 kafalee. Eekaa. Deem jee hin gaa maali kontiraata qabatte? Hayi na eegi jedheen bakka mannaaraa irraa fuudhee as fideera si wajjin deemaa jiru kunoo ittiin deemu rafuu jirta. Rafu jirta ganama maal kaastee hin deemtu akkas taanaan. Hin dhageettu kaa ittiin. Hin dhageessu. Wallahi bishaan maalatti nagirree hin dhageessu wayi dila kana wayin du'e du'e wayin ka'e. Amboo baqachuu daakootiin hin dhufta jee kaa. Maal jechuun nagaatti? Nagaatti maal jechuun? Hin dhufta kaa bakka maal godhee ishii taa'etti hin dhaqan wanni qaba seera qaba qabdeemu jira. Wallahi ati dhiigaa cumaan qabdu qaba irraa. Maali? Maaliif maal jechuun? Gisee fan akkanuma na dhiistee as keessa sitti tolti deemu. Duba ishee beekamu ishee beekamuun godha ishee makiina kana akkamiin godha birrii kafaleetiin hin jira bara. Birrii kafaltee jirta deemu feetaan. Waan asii gabbaasaa kan haadha koo kana. Waan asii gabbaasaa bakka sanatti deemee qooma kee deemu. Deem. Deem. Maal? Deem kaa kalaas. Shaanxaa dhiisii deem manaa fi siif deem kaa. Shaanxaa dhiisii. Kophaa kiyyaan deema shaanxaa dhiisii maaliin Shaanxaa godha? dhiisii deem kaa kophaa deem. Hayi akkam akkamii yaadda? Ati akkam akkamii yaadda shaanxaa fuutee hin deemtu laal. Muniiraa dabaluu taayaa naa ta'e waliin. Duuba shaanxaa dhiisee maaliin godha? Wallollee adda deemna irra. Nagaya kiyyaan adda deemna. Akka gana waliin hin deemne waliin deemu barbaannetti adda deemna kalaas. Duuba ishee shaanxaa akkam godha ree? Shaanxaa dhiisee akkamiin deema? Shaanxaa dhiistee deemta ga'an. Ni dhufaan siif deeteen dhufa. Siif deeteen dhufa takka dhuftee fudhata. Duuba dhuftee fudhattaa lamuu deemee achi as deema. Akkamii yaadda isaa? Achi as deema. Babannaa ishee as kashaa. Akkam jechuun as kan sittiin kan muka biraa argachiisan lama ta'a malee. Na tumtee narraa fuutarra. Na ajjeestee narraa fuuta. Waan hin si ajjeesuuf hin jiru ora. Maal hin si ajjeesama? Ajaa'iba qabda. Amma shaanxaa fi jinni waan ta'eef shaanxaa harkaan hin jiru. Duuba akkamiin godha ree? Waan hin godhu. Niin deema kalaas uffadheetiin deema ofiis. Niin tolcha tolcheetiin deema. Siree namaa tolcheetiin dhidhiqadhee maal jennee akkasitti deemna. Dhiqadhee makiina dhaabbatee eegutu hin dhiqadhee. Dhidhiqadhee akkuma garaa seenu eegi maal taate si kun? Muniira. Adee waan fudhataa egaasa. Maal jedhee? Eegaa. Karamiin taatu kan isheen hin deeman. Hin deeman maal jechuun? Haa. Akkam akkamii yaaddisaa namni? Piraanki taate koo. Piraankii taate. Garaa biyyaatti ganama garaa beelaatiin sin qaaysu sin jeetini wanni sin godhu. Piraankii maal jedhee? Deema numaa deemi yoo kottu deema. Asi jala deemu kottu deema. Deema. Piraankii miti. Walaa piraankii. Laa koo gabbaye. Walaa piraanki. Koo gabbaye. Daawwattoota kiyyaan mari'adhee si godhe piraanki ishee. Ganama lafaa koo piraankii galgala lafaa koo piraankii namni akkam akkam isa akkam jiraachaa jiru sun jireenya kana. Ati amma dhugaan akkam akkam Jireenya lafaa kana akkuma jiraachaa jirru sun maal jechuudha? Akkam akkam isa dubbiin karam karam. Akkasii hordoftoota kabajamtoota kiyyaa waan nyaanne jeetini naganaatti gara na nyaatte. Amma akkam taate reetu hundaa walii gala. Piraankii. Sila akka hin taate. Ma kunis piraankuma niin deemaa halas. Niin deema. Deemuuf hin deema amma waan deemne deemaa sila. Ayyee humaa rakkoon qabu numa deemtaa bar maaltu asii qabe eenyu asii deemu mirga qaba. Bakka hordoftoota kabajamtoota kiyyaa dhiifama jee. Dhiifama Dhiifama godhe. godhee fitiin jira rakkoo hin qabu. Hirriba keessa kaatee iyyuu akka yaadan naan taane. Akka ati yaadu. Gabalaan itti haa cuftu barbaadeera. Laa shaaxaa hin hawwite akka hundaan darbituun se'ee. Hai, ani riibaan na jira akkam jechuudha duuba isaa kana wanni ta'e akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya hundi keessanuu. Fayyaa qabnaa, nagaya qabnaa. Warri isinitti tole subscribe, like godhaa, share godhaa. Nu cinaa dhaabbadhaa. Kun Itoophiyaa dhufnee akkana piraankii ganamaa galgala mana siree nurra dalagan, mana kaanii nurra dalagan. Eshi ayee hundaafuu. Akkasii hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnu nu faana turaa isiniin jenna. Faxara nyaannee maal jenneeti mee isin faana turaa.